شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. Caamsalaan barri 2022 guyyaan har'a wiixata Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Istuudiyoo gaafa Afrikaa irra baqsoom Ramadaana kabar 2022 jechuun marsi 1448 nagaaniik tan jechaa dure oduu teen tarphaa akka ittaanu dhiyeessina. Xumur waggoottan 23 ka kitaabii guddichi ergama Rabbi Muhammad kennam sabab godhachuun soomi Ramadaana haji tokkoof godhamaa ture guutuu addunyaa irra kabajame oolu. Itoophiyaa manni marii ulmaa'ota Gondar musliimoota aduman keessan baan ayyaanicha akka dabarsan murteessu. Koongireesiin Federaala Oromoo jechuun kaafaa'oon nageenya lammiilee eegsisuu dhabuun agarsiistu kufaati sirnan gordiru jechuun qeequ. Namtichi duguug sanyii Ruwaandaa habar 1994 keessa seena dalab shororkeessummaan himatame waggaan 25 murtaa'uun maatii dheekkamsiisu fasan deemna. Anaa fi ye'uun ingidaa oduu bocaa oolle. Abrahaam Birruutiif gareen teeknikaa immoo san deemu nuuf dhiyaadhaa jeen. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hawaasii Musliimaa marti baga ayyaana Iid al-Faxir bara hijiraa waggaa 1443ffaan isin ga'e Iid Mubaarak jenna. Oduuwwan sa'aatii kanaa OMN irraa Ana Abrahaam Birruutu isinitti hima. Ayyaanni Iid al-Faxir waggaa 1443ffaa kutaalee biyyattii garaagaraatti bifa garaagaraatiin kabajamee ooletti jira. Ayyaanni kun magaalaa guddoo Tigraay Maqalee dabalatee kutaalee Itoophiyaa bakkeewwan garaagaraatti kabajamee jira. Magaalota guguddoo hedduutti bifa miidhagaan kabajame ayyaanni kun musliimotaa fi dhaabbilee islaamaa Gondaritti miidhamaniif haqa gaafatee jira hawaasi musliimaa. Mootummaan yakkamtoota badii raawwatan seeratti dhiyeessuu qabaa jedhan. Hawaasi musliimaa badii finxaaleeyyiin raawwatan ofii irra deebi'uu osoo hin taane nagaa fi haqaaf akka dhaabbatu hoogganooti amantaa dhaamsa dabarsanii jiran. Magaalaa Finfinneetti hawaasi musliimaa miiliyoona hedduutti lakkaa'amu istaadiyoomii Finfinnee fi addabaabayii masqalaa guutee kasalaate yoo ta'u dhukaasii boombii imimmaan poolisiidhaan dhukaafamuun hawaasa kadhannaaf bahe bittinsee jira. Dhukaasi kun itti yaadamee sagantaa jeequuf humnoota mootummaan akka dhuka'e hima hawaasi musliimaa sirna kadhannaa kanarratti argame. Kanaanis namooti miidhamanii jiru, qabeenyi manca'eetti jira. Dhimma kanarratti poolisiin magaalaa Finfinnee ibsa baasetti jira. Har'a magaalaa Finfinneetti odoo salaanni iidii hin gaggeeffamin dura namooti dhuunfaa muraasi hokkara kaasaniin qabeenyarra miidhaan qaqqabu poolisiin magaalichaa beeksisee jira. Hordoftoonni amantichaa osoo hin miidhamin tasgabbiin gara dhufanitti waan deebi'aniif hawaasi tasgabbiin ofii fi naannoo isaa eeguu akka qabu poolisiin magaalaa Finfinnee waamicha dhiyeessee jira. Poolisiin fuulduraaf ka'umsa hokkarichaa fi dhimmoota kanaan wal qabatan uummataaf kan ibsu ta'uu dhageenyetti jira. Magaalota hedduutti ayyaanichi nagumaan xumurame. Baatiin Ramadaanaa baatii jaalalaa, araaraa fi dhiifamaati. Ji'i Ramadaanaa akkamiin dabraa? Waa'ee ji'a Ramadaanaa fi ayyaana Iidaa irratti gabaasa bal'aa Guyyoo Waariyoo irraa dhageessu. إياك نعبد وإياك نستعين الله أكبر. Bar 570moota kee war kabajamaaf jaalatama Qureesh irra dirmakkaa dhalate. Bar 610 gaaf umriin isa dargaggummaa dhaqqabdu goota keessaa jalqabi kitaab qulqullicha amantaa war muslimaa Hiraan itti himamu jalqabe. Eegee ergamaan Rabbi ka Jibriil jedhametti dhufu waggoottan 23 oliif eegi Quraan itti himeen booda dhumni muummee erga kitaab qulqullicha kana bar 632 xumuramuun innilleen gaafas lubbuudha. Namootni hedduun ergama Rabbi jedhuun, ergama Waaqayyoo gudda jedhuun illeen kanuma. Kaan hedduun immoo Alamiin jechuun yaamu. Alamiin jechuun jecha afaan warra Raboota yoo ta'u, afaan keenya Oromoo yoo jijjiirri immoo amanama jechuu jedhan. Wanni amanama jedhaniif illeen duub eegi kitaabi guddichi yookaan Quraani kun itti himameen duuba adootti hin darin, adoo keessan baasin, akkuma inni jiru guddin Waaqayyootiif is malee Rabbiin dhibiin akka hin jirreef ofiisaati immoo ergama Rabbi ta'uu waan barsiiseef akka ta'e dubbata. Mahammad amanta Muslima jalqabsiisuuf adoon taane, amantii Muslima amantii ergamtoota gurguddoo akka Aadaan, Ibraayim, Muusaa, Isaaf ergamtoota dhibii haaromsuuf akka dhuuf barsiisota amantaa warra Muslima gurguddoo irra gabaa'u. Rabbiin hin jirre Rabbi malee, Mahammad immoo ergama Rabbiiti. Ar-Rasuul yookaan Rasuul Allaati. Kanaaf sunna yookaan jireenyi isa fakkeenyummaa gaarii qabu hordofuun jireenyi bara bara argachuu wanni jedha kitaaba warra Musliimoota guddichi Quraan keessatti fallaf kaamte jirti. Hundarraa jiraatu nagaa fi rahmanni yaa tokkicha kindeen qabne, yaa rahmaani nu milkeessi duniyaatiin. Wamtaateef duub waggoottan 23 ka kitaabi guddichi ergama Rabbi Muhammad kennam kan sabab tolfachuun uummati Muslima jaarra hedduuf baatii ji Ramadaana kan ganam subi barirra jalqabuun haga galgalloon galanii waan nyaatan dhugan qofa don taane, qoricha fudhachuu, tamboo xuuxuuf dubartii dabalate waan heddurra of qusachuun jisoom Ramadaana kabar 2022 nagaan obbaafachuun hardhiichisaa oolan. عليكم ورحمة الله. Islaam jedhamte jannata guddayya dhaaluuf seerota shanan Islaama jechuun the five pillars of Muslim jedhaman kabajuun dirqamta. Soomaaf, salaat, haajiif zakka baasu qofa don taane, Rabbiin tokkichi guddayya gubbaa, Mahammad immoo ergama isa qulqullichi ta'uu amanuu qabdaa jedha. Warri kun shanan yeroo baay'ee salaat, zakkaat, shaawayaan, shahaadaaf haaji jechuun beekaman. Ganam boru arba subi nyaatte galgal gaaf loon galan afaanii. Guyyaa keessa yeroo shani ol salaaddee war walti mufatteen cufaan haa'u jettee isaanillee dhiifam gaafata. Dureessi hiyyeessa qoodee, hiyyeessi man dureessaati fidama. Namni Islaama hundi jira Ramadaana kan soomuun dirqam taatullee warri ilaalchi godhamuuf hin dhabamuu jedhan. Teemmirii nyaati jaalatama yoo taatu, hundu agumni isaa waan qabsooratee addunyaa biyya lafaatiif aakhira egereetiif fal barbaadaata. Ramadaani jikennaati dhumi ji Ramadaana Iidii jedhu. Baga soom Ramadaana kamars 1443 nagaan irraantanii milkooftan jechuu barbaanna. Iid Mubaarak, ayyaan gaarii. حسبي ربي جل الله الله الله. Manni maree ulamaa'otaa Gondar musliimotii manaa osoo hin bahin ayyaanicha akka dabarsan murteessuu hordofee Gondaritti musliimotii salaata Iidaatiif manaa osoo hin bahin oolan. Haleellaa tibbanaa musliimotaa fi dhaabbilee Islaamaa irratti raawwatame hordofee yaaddoo haleellaa dabalataa qabuun murtoo kana dabarse manni maree ulamaa'otaa Gondar. Haleellaa Gondaritti musliimota irratti tibbana raawwateen haga ammaa namooti 30 wareegamanii jiru. Gabaasa dabalataa itti aanee dhiyaata. Waaqni ilmoo namaa hunda amantaa, ilaalchaa fi sanyiidhaan osoo waliin caalchisiin uume. Akka qulqullu Quraanii jedhutti dhalli namaa akka ilkaan filaatti waliin caaluu jedhee barsiise Nabiyyu Muhammad. Itoophiyaan duudhaa walqixxummaa kanaan maqaa gaarii qabaachaa turuu biyya ragaa baameef jedha ibsi mana maree ulamaataa Gondar. Duudhaan hawaasaa biyyattii ittiin beekamtu kun coolaguudhaan ofittummaa, finxaalessummaa, sanyummaa fi seermaleessummaadhaan bakka bu'ee jedha. Gochi suukanneessaan biyya diigu kan musliimota Gondar irratti raawwatames yaadama amanamummaa durii ittiin beekamnu keessaa ba'uurraa kan madde jedha manni maree ulamaa'otaa Gondar. Haleellaa walitti aansee guyyoota sadiif naannawa Gondaritti raawwatameenis lubbuun barsiisotaa fi hordoftoota amantaa harca'uu kaasa. Dhaabbileen Islaamaas barbadaa'anii jiru, duudhaan waliin jireenya uummata biyyattiis xuraa'ee jira jedha. Hawaasi Musliimaa magaalaa Gondaris wabii jiraachuu dhabee jira. Kanaaf iida baranaa manuma keessanitti dabarsaa jechuun waamicha godhee jira. Musliimota Gondariif warra wareegamaniif haqa, dhaabbilee diigamaniif beenyaa gaafatee jira. Manni maree ulamaa'otaa Gondar kun barootaaf fala kan hin argatin rakkoowwan badiiwwan miilnaatiif ka'umsa ta'an bu'uurarraa akka fala argatanis jennaa jedha. Karaan itti rakkoowwan kanneen furuuf yaalamaa jirus karaa qoqqoodinsaatii ka jedhu manni marichaa karaan kun furmaata fulla'aa hin fidu jedhee jira. Lallabdoonni barnoota amantaa jibbiinsa facaasanis qoratamuu akka qabanii fi finxaalessummaan hordoftoota amantaalee gidduutti walitti bu'iinsa fidu akka dhaabbatu gaafatee jira. Haleellaa Gondaritti tibbana raawwatameen Musliimonni 30 ta'an ajjeefamanii jiru. Dhaabbilee fi qabeenyi dhuunfaa hawaasa Musliimaa barbadaa'anii jiru. Bu'uuruma waamicha ulamaa'ota Gondariin hawaasi Musliimaa magaalaa Gondarii fi naannawa ishee ayyaana iidaa manumatti dabarse. Oduuwwan ayyaana wal qabatan keessa baanee jirra. Nageenya lammiilee eegsisuu dadhabuun agarsiiftuu kufaatii sirnaatii jedhe Koongireesii Federaalawaa Oromoo. Torban lama keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu jedhuun waraana mootummaan Oromiyaa keessa bobbaasee fi garee finxaaleeyyii faannootiin haleellaa raawwatameen yoo xiqqaate lubbuun lammiilee nagaa 278 darbee jira ka jedhu ibsi Koongireesii Federaalawaa Oromoo. Haleellaa Musliimota Gondar irratti raawwatamee fi adeemsa walitti bu'iinsa hin caamne qabsiisuuf deemamu cimsee balaaleffatee jira. Yihuun Ingidaa guutuu ibsa kanaa isinitti hima. Koongireesiin Federaalistii Oromoo haala yeroo ilaalchisuun ibsa kaleessa baaseen ajjeechaa Oromiyaa fi kutaalee biyyattii biroo keessatti bifa garaagaraan lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiru balaaleffateera. Tibbana maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu jedhuun humnoonni mootummaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa bobbaafaman lammiilee nagaa duguugaa jiraachuu kan eeru ibsichi keessattuu godinaalee Wallaggaa afran, godinaalee Shawaa, Arsii Lixaa, Gujii, Gujii Lixaa fi godina Booranaa, Darbees Walloo fi Matakkalitti ajjeechaan namoota nagaa mana gubuu fi qabeenya barbadeessuun gochatti fufiinsaan uummata mudataa jiru ta'uu himee jira. Duula Oromiyaa irratti labsamee wal qabatee humnoonni mootummaa tarkaanfii humna qilleensaa fi lafoon fudhataa jiraniin lubbuun lammiilee nagaa baduu, manaa fi qabeenyi uummataa barbadaa'uu, uummanni qe'ee fi qabeenya isaa dhiisee baqataa jiraachuu odeeffachuu isaa ibsee jira. KFO'n lixa Shawaa aanaa Abunaa Gindabaratitti haleellaa humna qilleensaa dirooniin raawwatameen lubbuun lammiilee qulqulluu 30 ol ta'anii darbuu, hedduun miidhamuu fi namoonni 400 caalan qe'ee irraa buqqa'uu eeree jira ibsichi. Aanaa Adaa Bargaatti ammoo akka lakkoofsa Itoophiyaa ebila 14 bara 2014 tarkaanfii humna addaa Oromiyaatiin lammiilee nagaa irratti jumlaan fudhatameen lubbuun lammiilee qulqulluu 40 ol ta'anii galaafatamuus ibseera. Guyyuma wal fakkaatu Gujiitti namoonni nagaa 22 ta'an hidhattoota mootummaatiin ajjeefamuu hime. Torbanuma kana keessa Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti namoonni nagaa 11 ta'an humnoota mootummaatiin ajjeefamaniiru jedhe. Gama biroon haala humnoota mootummaatii gadi hin taaneen humni badii gareen Faannoo jedhamu kan finxaaleeyyii Amaaraatiin ijaarame beekamtii mootummaa naannoo Amaaraatiin hidhatee socho'u daangaa Oromiyaa darbuun godinaalee Oromiyaa adda addaatti saba qoodee ajjeechaa jumlaa geggeessaa manneen gubaa midhaanii fi loon saamaa turee jira jedhe. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessattis haleellaa qindaa'aan saba adda baase humna Faannoo fi humna addaa Amaaraatiin geggeeffamaa jira. Walumaa galatti tarkaanfii humna finxaaleeyyii Faannoo fi humnoota mootummaatiin haala qindaa'een raawwatamaa jiruun guyyoota muraasa jechuunis ebla 8 hanga 21 gidduutti namoonni nagaa 278 ta'an jumlaan ajjeefamaniiru. Ajjeechaan kunis yakka waraanaatiin kan gaafachiisuu qabudha jennee amannaa jedhe Koongireesiin Federaalistii Oromoo. Paartichi haleellaa tibbana Musliimota magaalota Gondarii fi Dabaarq irratti raawwatames balaaleffatee jira. Haleellaan kun humnoota gurmaa'aniin addatti Musliimota irratti xiyyeeffachuun raawwatamee jira jechuun cimsee qeeqee jira. KFO'n haleellaa magaalota Gondarii fi Dabaarqitti raawwatame kana mormuun naannoo uummattoota kibbaa magaalaa Waraabeetti dhaabbilee amantaa kiristaanaa irratti haleellaan raawwatameera jechuun gochichattis gadduu ibsa. Bu'uurri rakkoolee kanaa waggoota darban keessa adeemsa mootummaan hordofaa turedha jedhe. Dhimmoota heera mootummaa mootummaatiin ifatti kaa'aman kan akka bilisummaa amantaa akkasumas qajeelfama amantaa fi mootummaan gargar ta'uu ibsu irra tarkaanfachuun walitti dhufeenyi qajeelfama hin qabne shoora amantaa fi mootummaa walitti makeera kun rakkoo isa ijoodha jedhe. Finxaaleeyyiin amantaa dahoo godhatan lammiilee nagaa irratti miidhaa yeroo geessisan qaamota kanneen hatattamaan qulqulleessanii seeraaf dhiheessuurra dhimmicha ukkaamsuu fi xiyyeeffannoo dhorkuun darbees rakkoolee uumaman irra dibaan darbuun humnoonni badii daran akka onnatanii fi badii marsaa birootiif akka bobba'an taasiseera jedhe KFO'n. Haalli amantii akka meeshaa siyaasaatti fayyadamuu mul'ataa jira. Jibbiinsa amantii hafarsuun keessumachuu naannoo Amaaraatti mul'ateera. Humni seeraan ala hidhatee fi gurmaa'e kan naannicha bu'uura godhates yaaddoo nageenyaa walxaxaa uumaa jira jedhe. Mootummaan haalota kanneen salphisee ilaaluun biyya waraana garaagarummaan siyaasaa dhaleen dadhabdee jirtu walitti bu'iinsa marsaa biroof kan affeerudha jedhe KFO'n. Haalichi gidiraa uummata keenyaa kan dheeressudha, gocha itti gaafatamummaa hin qabnedha jedhe. KFO'n balaa finxaaleeyyii fi humnoota mootummaan bobbaasuun lubbuu lammiilee nagaa gaaga'aa jiru cimsee kan balaaleffatu ta'uu ibsuun mootummaan ijaarsa sirna diimokiraasii hirmaachisaa ta'e bulchiinsa gaarii fi haqa diriirsuu dhabuun akkasumas nageenya lammiilee nagaa eegsisuu dadhabuun agarsiistuu kufaatii sirnichaa akka ta'etti amannaa jedhee jira. Waraana garee hidhate waliin geggeeffamaa jiru keessatti qaamoleen nageenyaa mootummaa tarkaanfii fudhatan kamuu keessatti nageenya lammiilee nagaa akka eeganii fi lammiilee nagaatiif of eeggannoo cimaa akka taasisan qaamoleen nageenyaa daangaa seeraa tarkaanfatanii miidhaa geessisan hatattamaan seeratti akka dhihaatan gaafannaa jedhe. Lammaffaa, mootummaan qaamolee hidhatan waliin waraanaa taasisaa jiru dhaabuudhaan rakkoolee jiran karaa nagaatiin hiikuun akka danda'amuuf hatattamaan waliigaltee waraana dhaabuu taasisuun gara mareetti akka galu hubachiisnaa jedhe. Sadaffaa, kutaa kaaba biyyattii keessattuu naannoo Amaaraa iddoo garaagaraatti lola kaabaa hordofee hidhannoo fi ijaaramni qaamolee seera maleeyyii sadarkaa olaanaan uumamuu isaatiin rakkoon nageenyaa hamaan naannichaa fi uummata ollaatti dhufaa waan jiruuf akkasumas mootummaan naannichaa tarkaanfii fudhachuu irratti dhibaahummaa waan agarsiiseef mootummaan federaalaa hatattamaan fala seera qabeessa ta'e akka fudhatu gaafannaa jedhe. Ajjeechawwan jumlaa kutaalee Oromiyaa adda addaatti namoota nagaa irratti geggeeffamaa jiran qaama idil addunyaa bilisa ta'een akka qulqulleeffamaniifis gaafatee jira. Qaamoleen mootummaa gartummaadhaan garee amantaa kamuu waliin osoo hin dhaabbatin mirga lammiilee eegsisuu, miidhaan yoo irra gahe ittisuu fi qaamolee miidhaa geessisan hatattamaan qulqulleessuun seeratti dhiheessuun dirqama isaan irraa eegamu akka bahan gaafanna. Hariiroo hordoftoota amantaalee garaagaraa waliin qabanis akkaataa heera mootummaa irratti ibsameen bilisummaa amantaa, yaadama mootummaa fi amantaan garaagara ta'uu haala kabajeen madaala eeganii akka deeman yaadachiisuu barbaannaa jedhe KFO'n. Qabxiin ja'affaan miidiyaaleen mootummaa gartummaa garee tokko keessaa bahuu akka qaban, madaala sirrii eeganii akka gabaasanii fi hojii hawaasa keessatti duudhaa nageenyaa fi wal kabajuu dagaagsan irratti akka xiyyeeffataniif gaafatee jira. Dhumarrattis hooggantoonni amantaa yaadama bu'uura nageenyaa fi obbolummaa amantaa keessatti ibsame osoo hin laaffisin barsiisuun hordoftoonni isaanii finxaalessummaa fi jibba amantaa irraa akka fagaatan taasisuun gahee mataa isaanii akka bahan yaamicha dhiyeessinaa jedhe paartiin Koongireesii Federaalistii Oromoo ibsa haala yeroo ilaalchisuun kaleessa baase kanaan. Odeessaa maddeen alaatiin goolamna duguggaa sanyii Rwaandaa akka bara 1994 keessa godhamuun lubbuu qulqulloota 800,000 olii nyaatee irratti lubbuu namoota hedduu oolchuu isaatiin goota jedhamee ka ture maatiin maaneejar hotel Paul Rusesabagina mootummaa Paul Kagame nama keenya ukkaamsee hidhee jira yakka namummaa irratti raawwateef beenyaa $400 million nuuf kaffaluu qaba jechuun gaafatee jira. Gocha duguggaa sanyii Rwaandaa irratti hojii boonsaa hojjeteen fiilmii akka hotel Rwaandaa fa'i kadalagameef Baginaan qeeqa mootummaa Paul Kagame irratti dhiyeessaa waan tureef shoorkeessummaadhaan himatame waggoota 25 itti murtaa'uun mana hidhaa jira. Guyyoo Waariyoo bal'isee isinitti. Rwandan prosecutors say Paul Rusesabagina is a terrorist and a murderer. Gameessi mata shaanqaa kun Ab Paul Rusesabagina jedhama. Waggaa 25 muranii waan kiree jira. Amma nama ganna 67 jedhu. Hoteela Rwandaan fiilmi beekamtu Hollywoodiin isaaf dalagamti. Gochi duguug sanyii Rwaandaa khabar 1994 godhamtee lubbu qulqulloota hedduu oolchuurra kakajabdu faarfamaa ture. Amma immoo mootummaa biyyattiitiin himatamee waggaa 25 muranii mana hidhaatti argama. Maatiin isa sarban mirga namooma ka mootummaa Paul Kagame nam kanarra dalag jetti machuun qarshii Ameerikaa $400 million beessa Itoophiyaa yoo jijjiirri immoo birri biiliyoon 26 gaafachuu isaanii Al Jazeeraan gabaase. He said he was kidnapped in Dubai last year and brought to Kigali. The Rwandan genocide walitti bu'iis gosa habarsuun biyya galeessa Afrikaa godhamte ilmaan nama baangaaf gajaraa walgat kanaan abbaan qabeenya beekamaan kaman murtii akka idil addunyaa jechuun ICC tti matamuu jir Feliis Kabuugaa raadiyoon biyyattii raadiyoo televijiina Liibira Dimiila Koliinsa jedhamtu hundeessuun jeefamu bulcha biyyattii taansee ilmaan tusii hedduu obbaasuusaa dubbata. Eebilli guyyaa 7 bar 1994 pirezidaantii Ruwaandaa Jovenil Haabi Arimaanaa Hagosaanuti keessa dhalate indeeqee yookaan xuyyuur fudhate aduu samir balali'uu qaama hin beekamne naannoo dirra xuyyuur Kigaalitti taleelamuun warri indeeqee kee jircuuf pirezidaantichi dabalata simpirre dhukkubi dha'ee samirra caani. And his Burundian counterpart Cyprien Ntaryamira, both Hutus, was shot down, killing everyone on board. Yeroo kana finxaaleyyiin garee Hutuu jechuun uummata guddayya biyyattii katurta aleella kan qaamni irra raawwate garee finciltoota Tusii Ruwaandaan Paatrootik Front jechuun gareen dargaggoota paartii biyya bulchu hara cufuun ilmaan nama raachisu eegal. Halkan dhibbaatiif guyyaa dhibbaa sa'aatii waan 2400 keessa namooti 1 miiliyoon dhiyaatan billaa baangaaf gajaraan ijjeefaman. Some 2 million Hutus Aab Ruseessa Bagiinaa gaafas hotel Kigaalitti argamu hoteela Dimiila Koliinsa jedhamu hoogganaa ture. Warri lubbuu baq hotel kan duut kumaatama lakkaa'am dhostuun lubbuu isaanii oolchuu isaatiin gooti jedhame faarfame. Beeljeem lammummaa Ameerikaan immoo green card yookaan qarxaasii magariisa kennitee fi yuunivarsiitota Ameerikaa hedduu keessatti uummata barsiisaa ture. Daab mootummaan pirezidaant Kaagaamee uummata qulqulluu Ruwaandaa irra godhulle jabeessee mormuun beekama. Carraan duuba irra ganta harka pirezidaanti Kaagaamee kufuun waggoottan 25 maqaa shororkeessa jedhuun itti murteessan. Basaastoti pirezidaant Kaagaamee nam kan bakki jireenyi isaa Ameerikaa kutaa bulchiis Teeksaas irra hojisiif kennina hojjedhan yaamanii butanii ukkaamtan. Hammaleellee akkama gaargalchanii murtee dabatti muran kajette dhaabbileen mirgi namooma hidhamuun nam kana ceera fokku jechuun Ruwaandaa baaraa turte. Abbaan allangaa murtee umri guutuutti gaafate manni murtii wagga 25tti murteesse. Maatii jaalattootaaf uummati addunyaa dabaddalagamee jedha. Bulchaan Ruwaandaa immoo qarmaaf naan ajaa jechuun namichi balbalitti dhufe birtaa'u jira. Teessoo jireenyi isa diisirra miidiyaaf ibsa kennite maatiin isaa dabnam kanarra dalagameef haqa barbaani jechuun beessee lakkoofsi hin qabne gaafattee jedhan. Whose actions inspired the Hollywood movie Hotel Rwanda, was accused and charged with terrorism. Daawwattoota, oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolamneetti jirra. Hordoftoota amantaa Islaamaa martii baga ayyaana waggaa isiniin ga'e jenna. Iduu Mubaarak.